yaa kan dhadhaa gurguree zayitii nyaatu dhiisi dubbiin tun hin taatu. Kaluu dhiiftee maaf dhundhuma deemta wallaalassi godhumoo hanganuma beekta. Sin baana yaa namicha raatu waan ati baattu kan ormi nyaatu. Gurras hin dhageenye moo ijassi didimsa. Maaf mana ormaa ijaarta kan keetu ni dimmisa. Mana ormaa ni ijaarta kan kee maaliidhaaf digda. Kan kee osoo gubatu kan ormaa dhaamsu digda. Ijji kee sin argu moo gurri kee sin dhaga'u maaf kan ormaa dhaamsita osoo kan kee boba'u. Osoo ijji kee argu osoo dhaga'u gurri ni maraatti nuu fayyaa mee maal si jedhe fedhe. Yaa namicha nana namicha qalbii jaamsaa kan ormaa dhaamsuu fiigda kan kee maaltu siif dhaamsa. Ormarraa ibidda dhaamsuuf karooraaf mala malta kee gubatee cal jedhe booda hoo'eessa galta. Ormi waasiin jajatu ofirraa dhiisi xaarii alaa mana galanii manuma kee ijaari. Saree hamaa warri duubaa qalataa alagaan har'aaf malee beeki borsi lagataa. Kootu gara mana kee diinaan hin warroomini alagaan sin jajatu dhiiga kee hin arjoomini. Sin gorfadha yaasii narraa hin goomini. Yoo kan maraattu ta'e siifin kadhadha fayyaa jabaa nama ormaa irraa cabaa nama wayyaa. Ormi waan orma ta'eef gaaf tokko si hifata keetuma san siif wayyaa isatu siif rifata. Ani har'aaf siif hime akkana hin qumanne gaafa guyyaa sun dhufu gaafa alagaan tuqee lafatti gasitu. Sihi yaa namichana kan ilma ofii dhiisee ilmoo bofaa hammatu. Gaafa bofni si itti beeki waan an qomattu. Tikseen haaraa loon irraa silimii buqqisa. Boruuf yeroon qabu har'aan si dubbisa. Boru roobuun oolu har'aaf ni bubbisa. Kootu as deebii boruun si cubbisa. Garba keessaa baatee fixeensa narraa bilisa. Kootu garman kee galee boodarra hin galu.